Mee isaan kun walqixxummaa ni amanu, dimokiraasii baantan kanatti ni amanu, ni amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaa, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechu, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif biyya dimokiraatiin jedhu, biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa agatee waan san kaasee jedhu, wanni san daandurree santu keessa jira. Daandurree jarmii gartee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haa nu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromoon Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban, onnee dhaban, sombaan nama sosso'aa jedhan. Numaanii iftiisan, numaanii amma boruu nama kabiraa dura, amma har'allee boruu nu qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu dhageessan. Kabiraa la dura lafa kaayate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba kanarraa? Hayi. Xiqqoo qabdu walitti kan nuti gaafa tokko gobeellatti qawwee nuu kennan, bu'aan qawwee hin qabu. Nukoo akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti. Yoo tolfachuu wallaallee haa bitannu, horii ni qabna. Walitti buunee waliin haa bitannu qawwee. Kun namni gurgurarraan kana guutamee jira addunyaa keessa. Riigaa lama walitti baafnee namti namoonni horii yoo qabne horii keenyaan haa bitannu. Gaafa sana akkasiin jeeni jechuudha. Yoo horii dhabne isarraa hiikanna.